kutaa lammaffaa akkaataa buddeena itti hojjetamu yookiin ammoo tokkorraa jalqabarraa hanga xumuraatitti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu ashamaa As harka fuunni oromoo kiyya guutuu jir jirtu siniin jedha akkuma baratame lafti ganna viidiyoo ittiin bohaaraa itti gagammadaa tokkofaa irratti lixii kiyya baafadhee jechu bakka viidiyoo waraabuun naamee jetutti akkasuma ammoo tuyyuu bishaan roobaa qobataa Hedduun isin dinqisisa jechuudha. Jireenya barachuuf namaan dhiibu lixikii'ee erga guyyaa lama oolchee jedhee jechuudha. Gaafa lammaffa fakkeenyaaf akka har'a ho'a waan taheef illee boodaan naannooyin lafti ganna har'a yoobu keessa boru oolchee iftaanis goruu ni danda'a garuu ammoo yeroo o'ii deebi ammoo sanirra ni warri biyya keessa jiru erga lixikii'ee gubbarraa jechuudha. Lolaadhiin yookiin gubbaa isaa akka shaggatu yookiin ammoo. akka arra'aawwi jechuun baa'ellee miti kiyya hin qabu waan guyyaa lama bichaa yookiin takka bichaa gidduu oolee godhuuf irraa lola'ee jedhee boodasanii sirrii sukkuume yookiin miciqee akkaataa loqodaa barbaadaniin jechuudha. Afaan hubatanii jechuun Oromoo kutaa kudha tokko kutaa tokko keessatti fakkeenyaaf godina Arsii keessatti diida'aa fi Baalee fi Gadaba akkasumas mootiyyuu hundi isaanii loqodaa xiqqoo garaagarummaa qabanii kanaaf lixii Uh, maaliif jennaaniin akka buddeenni ijji isaallee nuu tolu har'a anillee jechuudha sirriitti buddeena cimtuu hojjattuu ta'ee isin barsiisu yookiin ammoo isin yaadachiisu dhufee jira bishaanuma qorraan qallifadha bulluqa yookiin absiitiillee walumaan kan buufnu taha jalqaba irraa hanga xumuraati jirra jirtu siniin jechuu hin daganne ammoo namoonni viidiyoo kana ilaaltan ittiin illee bohaaraa akkasuma ammoo tuyyuu namoonni hedduun ani illee hin beeku irra caalan jechuudha viidiyoo san gara kuma sadiitiin laallame irra caalan kenna waan hin beekneef fi akkasuma ammoo akkamitti buufamu qabadhees ni jira jechuun nama biyya keessaa isin hin fayyadu barbaadan ilaalaa itti kolfaa nurti jechuun nuun qoosullee dandeettanii inni nutti bohaaruu dandeettanii garuu warroota akka anaatiif barnoota gaarii tahaa ammoo yoo baay'ellee tahuu baate isin fayyada kanaa fi laayigodhaa isin jedha hundi keessan iyyuu E laayikii godhuun hiroota keessanii illee sheer godha waan biyyas yaadadhaa itti bohaara kana qofa osoo hin tahin gaafilee hedduu na gaafattanii mee waa'ee eelee irraa illee waan isinii jedhutu jira leetii kana qallisa eeleen tun ta'i biddaa yoo irraa cabde itti dalagamti naan jettan akka ajaa'ibitti jechuudha sibiilli isaa almuuniyeemiidhaa ni taa e, garuu ammootuyyu eeleen faarri yoo irraa cabee jedhe itti binnee itti hojjetamallee itti dalagamallee isii qofa osoo hin tahin ta'e elektiriikii illee jechuudha ni jijjiirama yoo tabalaan shee illee ta'e elektiriikii.

asumaa nammootu iyyuu wanni nama hin muudannee hin jiru isiniin jedha kunis ammoo muudannoodha waan ta'eef isiniin illee gahu isiniin isini illee isini qooduufi maaliif jennaanin viidiyoof garas garana jetta hedduu kaameraa mijeessuuf yookiin ammootuyyuu hawaasa keetii akka mijattu taasisuu fi itti aansun erga qal'isee geessee ammootuyyuu lixima sanirraa qicadhe bishaan ammoo waan isinitti himutu jira ani gallaayaa yookiin maashina bishaan danfisuu danfifadhe kanaaf lixii kiyya xiqqeessee absiitiif irraa waraabbataara yookiin bulluqa hojjechuuf jechuudha har'a bulluqa illee baradhe jechuu isinii galee wanni hin barre takka illee hin jiru istoofii qabsiiseerra kaa'ee distitti wanni qicadheef ammootuyyuu gallaayan bishaan. meeshaan kun danfifadhe itti gadi naqaa jira gallaayaan kun hedduu isin fayyada hordoftoota fi kabajamtoota kiyya maashin bishaanii hedduu faayidaa kan qabuu fi baay'ee bu'aa irraa kan argattanii bishaan shaayii dafee isin danfisa dhugaa rabbi dubbachuuf kasalas ta'ee istoofi dafee bishaan namaan danfisu jechuun ani hin beeku akka kiyyaatti kanaaf hedduu jaaladha meeshaalee bitadhe keessaa wanni haga isaa na fayyade hin jira jedhee hin waan baay'eef na fayyade achumaa galadheeni namoonni biyya keessaa galtan harka qabadhaa shaanxaa keessan ittiin galadha kaasii caalaa kaachiittu caalaa isuma tokkoffaa ta'e birriin garaa isin hin nyaatiin isin bulluqni kennallee haala kanaa wal fudhatee furdataa jira dabaree hanga xumuraati kan isin agarsiisu viidiyoo ni jarjarsa sababni isaa akka isin hin isin hin jibbineef godhee jechuudha viidiyoo lama daqiiqaa 8: sagal jidduutti isiniif xumuraa kan isii namootiyyoo maaliif akkanaa jarjara hin isin haa jidduu kana waan baayee hojjaddha kaameraa illee ni dhaabaa itti deebi'a erga afsiitii geessee jedhee hanoo ammetti naqa maali jedhamu bishaan qorraan waan al'isee fi bi'o am absiitii akkuma inni bakka koqee geessee jedheen harka kiyya deebi'ee dhiqadhee durus dhiqadhee jira fidee itti gadi naqee waliin dhaha jechuudha garuu anillee waan baay'ee hin beeku waan hin beeyne waliin jennee waliigallee jirraa hordoftoota fi kabajamtoota kiyya. asumaan jechuun waan isin beeksisuu barbaadu namootiin shiita barbaaddan shiita fidee jira shiita babbareedaa fi akkasuma immoo haala amma irratti argitan kanaan shiita baay'ee bareedaa ta'e fidee gatii madaalaa ta'een irraa jalaan jechuudha shiita fakkeenyaaf viidiyoo qabadhe isinidhufa erga lixii qaldisee geesee lixii kaa'ee jedhee ammoo gindoo fi safeedii itti baafadhu qopheeffadhee gara kushiinaa deemaa jiraa akka itti bubbuuse akka itti bohaartan ima kana jaalattani illee hin beeka waan taheef qoraanni yeroo falaxu ammoo falaxuu na akkasumas maaliif isiniin jedharee ofii baqqa nattiin tolle garuu falaxuu barbaade booda eeleetiyya ibidda qabsiifadhi ibidda qabsiisuun chaalenjii guddaadha namni ibidda qabsiisuu nama akkaan jabaati ogummaa guddaa si barbaachisaa ibidda erga qabsiisee eeleen o'itee viidiyoo itti deebine mashashhaatti qicai yookiin firii goommanaa akkasuma maal jedhan waan feetan jedhaanii waan rigatanii walumaa galatti maashashanii. waan takka illee hin tuine akka gaafa sileeffadheetti mee walumaa laallaa akka isiin itti gootu erga isiin ho'itee jettee haala kanaa irri takka jedhee bismillaa kun waliin xiyyeellee akkatti gargalee laala maashaallaa tabaarakaa laala haalolaa quwatelaa illaa isin hin jedha nyaata kiyya guutuu hundi keessaan uyyuu jechuudhaa rabbiin karaa nagahaatiin isin galchee biyya teessanii haa jiraachisuu bismillaa ilaalame maashaallaa tabaarakaa laala gaafa kaan uu jedhee har'aan mootu maashaa allaa ifiin jedhee anu akkasii kanaa fi akka itti gammaddaniif itti bohaartan akka nama jireenya jechuudha kaleen gadda har'i gammachuu har'is gammachuu tahee boru jireenyi ni jijjiirama akka bariitiin hin naftu kun buddeenni kenna haala kanaan akana tahee bahee jira kuni. kutaa lammaffaa waa'ee buddeena akkamitti akka godhamu tokko irraa hanga xumuraatii qabadhe kan isinii dhufe garuu ammoo wanni dhugaa rabbi isinitti himuu barbaadu sa'aatiin ani hojjedhu galgala waan ta'eef yeroo hojjedhe hangeessu qixxallee hojjedhe sa'aatiin waan haala kanaan jalqaba malee buddeena yeroo xumuraa isinii waraabuu hin dandeenye garuu murteessan hagasiiti fi akkaataa itti goonu kun haaluma kanaanii nama hin dhibuu barannaaniin baay'ee hin ulfaatu buddeena jalqabaa irraa baase waan taheef itti ansullee lammatallee godhee kunoo isin agar Si sì sade la baay'ee namatti kan toluu fii wallaahi kan nama gammachiisuudha rabbiin fayyaa nuu haa kennu nullee nagaa nu haa nyaachisu isin nagaan isin galchi meeshaa keessa warri bitattan illee nagaan itti sinaa galchu asumaan namootiin shiita barbaadan ammas irra deebi'uun shiita babbareedaa fidee jiraa oordar godhadha ajajadha gatii madaala haa taheen namoota shiita barbaadan qofaaf viidiyoo shiitaa inshaallah wa ta'ala borisinii gadhiisa namni barbaadan dhugaan bitachuu qofti koottaa malee akkanumaan gaafii qofaaf gatii isaa baruu fi akkasuma ammoo gatiin g garagara kadibba torba tu jira kakuma tu jira kakuma af dibbe shani tu jira du garabbi dubbachuf kakuma sadi ile ni jira kakuma lama dibbe shani ile ni jira kana yo

kanaaf mo'achuuf yookiin ammoo fal'aansoo itti bahuun dirqama kennaa kunu mashala tabarakala akkatti bareedee haadha buddeenallee taane jireenya biyyallee barree jirraa oromooti ya isin jaaladhaa isin kabajaa sabiskiraayib laayik sheeru gochuun hundi keessanuyyu hanga xumuraatitti viidiyoo kana ilaalaa waliif hiriyoota keessanii qoodaa irraa gammadaa irraa baradhaa kabeettanis irraa yaadadhaa warri biyyatti buddeena hojjetaa turtan ee koomantii jalatti wanna kaara baasuusan qorqoorroo isaa maaliif ittiin godhin jettanii warri na gaafattanii haalan isaa na itti godhuu hedaa garuu ammotiyyuu sababbiin ani ittiin ibidda waan kushiinati eegasii xuxaateef na jalatu qaama ni aaraa sanumaa fi gubatti jedheetuma sodaadhee oromooti yaa fiifamana of kolchaa isin hin akka inni na fayyadullee hin beekaa qilleensi hin gara isaa saniin ukkaamamtee nama jalaa qorriti dhugaa rabbii dubbachuuf dhugaa isinitti hima isarraa baasuun qabnu jalqabuma haga afurii isinii waraabeef. كوميسين مدني في تبو هارتني فيا فا سبسكرايب لايك شير كومنت يا